رمضان ما السلام عليكم لتبتسون ورحمة أيوة. الله وبركاته. وعليكم وعليكم السلام ورحمة السلام. الله وبركاته. Meel tokko ergaa dabarfadha. Warri sila sannaati waa dubbataa turte amma isheen mana iddoo biraa jirti waan taateef waan dubbadha. Soba dubbata faraan erga jette erga wanna jette keessaan dhuftee dheengada torbee darbe na karataa turte islaamummaa qabda lakki baradhu dura baradhu maal baratti maal hubatte jedhee tsaafee fi keessaan tiiktookiidhaan sirriitti tsaafee fi ganaadhaan mallee bishaan sirriitti hubadhu jedheeni imoodhaan illinaa bilbiltee hubattee taarree jedhee waliin haasa'ee keetanii sanboodadha kan adda baane otoon sobee diraamaan hojjedhatee mucattii maaliifan fidee otoo bagana gaan ufte weelkaam jedhee fidee maasirratti shaadaan qabsisne maal otoo sobee nama shaadaatti finna taateete lakki yoo jette immoo isheen amma iddoo biraa jirti fan dubbadha yoo isheen lakki jette immoo fidee agarsiisuu hin danda'a lakki hin jenne hojjette lakki dhiisi baradhu ganaadhaa teessaa takka jetta maal nu falmaan turre dheengaddaa ammumatti akkamitti sii galee qanii lama sadiitti jedhee gaafadheen barreeffamaan sanuu. Sanifu drama ministara koone drama hojjenna taane alhamdulillah rabbil alamin silaashee finne kootu kaannee gammanne onnee silaashee nu drama keenya yeroo isaan irratti barti ture ida nama dhufee hundumaa fidanii shaadaa qabsiisna jedhu jette nun garuu alhamdulillah rabbil alamin waan kana keessaa hin jirru jechuudha. Shaadaan qabadda jeetiin ustaaz tokko godhak shaadaan qabadda jeetiin ustaaz faraan bira dhaqeen irratti dawwalanii naariyan jette. Bara gasiiti haasofnee dubbannee lakki dhiisi jedhee tiiktookiin jennaan lakki dhugaa rabbii jara gaaffii gaafannaan naa deebisuu didanii naan jettee dawwalee siimoodhaan akkamitti jedhee dhuftee natti himtee akkas jedhee gaafadhennaan naa deebisuu didanii barsiisota jaraas gaafadhee warra beekaa jaraas gaafadhennaan namni naa deebisuu dhabame naan jettee okee bakka arga ofii keetti taphattee dhufte immoo jedhee taphachuudhaaf acha dhuftee naan dhufanii daaqonoonni itti bilbilanii daaqoniin sitti bilbilaaran baatuun bilbilanii baasan jumaa darbe jechuudha. Mee anatu kadhatee dhufe moo isheen kadhatee dhufe gaa yoo nan kijibatee diraamaan hojjedha osoo ta'e. Otoo diraamaa hojjedheetti silaa tolee deemu anatu fidee dhufaa ture. Saniif waan nama diraamaa hojjetu miti alhamdulillah rabbil alamin hir'ina muslimaas hin qabnu waan hir'ina amantaas hin qabnu amantaan keenya guutuudha. Saniifuu waan diraamaa hojjennuuf hin qabnu sinimti warri diraamaa bartan hojjedhaa malee akkasi. Ani xumureera siniin bu'a. Jalataa isin dhaggeeffadha tole. Jira miti xalaan natti mul'atu naan. Niin jira. Keessa miliqte fakkaata baay'ee. Bee deebi'u. Rakkoon qabachuma taayaa dhalaa. Inni kun Jameekaa moo Jameekaadha jedhama jettanii mee dubbisaanii? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ فرعان مباني وأنقى ودنا. أستاذ Maal فرعان gaafatta ijoolleen islaamaa maal gaafattan fatwaa gaafattani. هاي فتوى بنتي وأم من ذات الأمات والكلام. Waa'ee amantaa Hayyee. lameenii waliin deebisu. Jamaayika hirriibaaf dhufte. ሄሎ ሰላም ጤና ይስጥልኝ። harka fuune Tiiktook irra jirtaayyee. እንዲህ maal godhu uummata isaanii huccanu kana hin ilaaleen kolfee ittiin bashannanaa jira malee. أول حاجة نيجي Anni sagalee koo uumamaadha maal godhu ijoon. Indee televezyiinii rimootiin gadi hin qabamu maal gochuudha ijoon. أول حاجة تسقباهي وأنا سوبر باندي رجال بس جديتي ويفسي أول حاجة Ulee baadhee dhufne an sagaleen uumamaadha an iyyaan jiru ammallee iyyaa jiran akka maal godhu rimootiin haa tolchaatu. Namni amantaa qabu waa uumuu danda'a miti. Inni hirkaadhaachu. namni amantaa qabu waa uumuu danda'a. Namni amantaa guutuu imneetii guutuu qabu amantaanii fi imneetiin garaaf gara Hayyee. ሙሉ እምነት ያለው ሰው ሁሉንም ማድረግ ይችላል። ስለዚህ ደግሞ ከቻላችሁ የእምነት ሱሪያ ፋኖ ደግሞ ድንበዱ
Jamaika. Afaan Oromoo baay'ee naan mija'u. Afaan maalii maree? Jamaika. Oromiffachas hin dandeessu, Ameerikas hin dandeessu, maal dandeessa? Gaafii irra jirru gaafannamee obsaa. Jamaika. Gaafii. Habibi. Akka amantaa kiristaanaatti shayitaanni nama jallisa moo nama qajeelcha? Seexanni qajeelchuu eessatti utuu qajeelcheeti maaliif seexanni seexana moggaafame? Sagalee as deebi. Seexanni akkamitti nama qajeelcha seexanni? Akka amantaa keessatti hin qajeelcha? Kanaafuu Paawulos keessa taa'ee jallisuu ture jechuudha. Eessarratti jedha. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 12:7 irratti mul'ata hammana ga'u kana kanatti mul'ise shayitaana ja'a. Sirriitti dubbisee ni ta'u. Garuu wanti inni dabarsuu barbaade sana garuu hubattaniittuuti. Maal dabarsuu barbaade akkana ja'a mul'ata hammas hin jedhamne sanaaf akkaan oliif hin qabnetti wanti dhagna koo keessa taa'ee na waraanu ergaan seexaanaa naaf kennamee jira ja'a. Baay'ee bareedaadha isintu hubannoo dhabdan malee seexanni na keessa jira hin jenne jechi inni barbaade TVT jechuun akka hiika macaafa kanatti hiika andimta kanarratti barreeffame kanaani TVT jechuun hojii seexaan akka inni ta'e ibsaa jiranii. TVT jechuun immoo kenna TVT jechuu TVT Afaan Oromees mormii waliin mormuu jechuun yaani yaada wal jijjiiruu jechuun miti miti. Amaariffaan sirriitti hiika. Of guddisuu jechuu barbaadeeti. Oromiffaan dubbadhaati maal? Oromiffaan naan mija'u kanaaf inni ibsaa jira. ስለዛ ምን መሰለህ ይሄ እሱ ለማስተላለፍ የፈለገው መልእክት ሰይጣን እኔ ላይ አደረ ለማለት አይደለም። Oromiffaan dubbadhu. Oromiffaan danda'u garuu immoo isin Inni dubbachaa turuu maal garee? Amaariffi kee namaan galu Oromiffa dubbadhu. Oromiffi kee Amaariffi kee namaan galu Oromiffa dubbadhu. አልገባኝም በይኝ እንጂ እኔ ትክክል ነው ያወራሉት። ከዚህ ውጪ እኔ አማርኛ የተለየ አማርኛ ደግሞ ማቆይ የለም። አማርኛ ስለማይገባ እኮ ነው። አንተ አማርኛ ምንም የኛ ይገባ አይደለም እና አንተ ኦሮምኛ አውራ። እኔ አልረዳም አማርኛ አልችልም በይ እንጂ ያንተ አማርኛ አይገባ እኮ አይረዳም። ይሄን አማርኛ እኔ አይረዳም። ምክንያቱም ይሄ በጣም እንትን ነው። ይሄን አማርኛ ታዲያ የምትረዳ ሰንሰለት ነገር ወደ ታውቃለህ። ስለዚህ እኔ መጽሐፉም በእጄ ያለው በርግጥ ኦሮምኛ መጽሐፍ አለ። በእጄ ላይ ያለው መጽሐፍ ቅዱስ በአማርኛ የተጻፈ መጽሐፍ ነው ያለው። እሱን ነው ያስኩት። ስለዛ ምን ይላል? አሞ ኦሮምፋን አርጋ ጅረን ጀነ ማሪ ሶባ ጃለቱ ገሩሲ ዮሌ ወምቤኒ ቱኩ በርግጥ መጽሐፍ amma kana harka jiru macaafa afaan oromootiin jenneete amma amaariffaan deebitee afaan amaaraan harka jira jette sumaa jeebar mee dhugaa waaqayyo jedhi agmee kakadhume abdii jettee abdiin jedha jamee ka jettee kaate bar anmo macaafa oromiffaa narkatti hin jiru በእርግጥ narka jira jette narkan jiru jechuudha kaate enyo በርግጥ narka jira لا إنجيل يعني مثلا وما إنجيل لا إنجيل وما إنجيل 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 سيجالي سلزي دمو هنين دمو بدم بلا مسردات نم ميشلو تمس أفوغارا شو يمثل اللي فوق من اللي ما لسه لما مسردات يمم متشين بامارين أيه هم أنا ما توي مم maal jechuu barbaade amma asirratti ergaan shayitaanaa ta'e isaaf kennamte ጠብቁና ለሌላ ጊዜ ቀጠሮ ያዙና በደንብ በኦሮምኛ እንትኖ በደንብ shayitaanni nama jalleessa nama qajeelcha jechuudhaaf ammas qaxaroo qabanna Eeqanni akka keenyatti nama qajeelchee hin beeku inni hojiin isaa tuyyuu hojiin isaa sharrii dalaguudha inni
Erga nama jallisatee egaa Paawulos keessaa ni jira. Paawulosis jallisee jechuu Paawulos. Mul'ata kana hunda jallina shayxaanaatiin barreesse jechuudha. Jallisni akkanatti hin barreessine. Isintu fahamuu dadhabe malee. Isintu fahamuu dadhabe malee. Shayxaanni nama jallisaami. Shayxaanni nama jallisaa akkam jallisu jechuun maal jecha akkam. Shayxaanni hojii gaarii qabaa? Siin gaafadhe bara akka macaafaatti si gaafadhe. An akka macaafaatti si gaafadhe. Shayxaanni nama jallisa moo nama qajeelchaa? Nama jallisa malee nama oppositii deema malee takka nama qajeelcha. Eessatti shayxaanni utuu qajeelcheetti maaliif shayxaanni kana hayyee erga akkas ta'e mul'ata Paawulos arkee barreesse kana hunda shayxaanaatu isa keessa taa'ee isa waraanuu ture. Kanaaf mul'ata kana hunda jallina shayxaanaatiin barreessee jechuu Paawulos. Dogongora fahamtanii kanaafan jedhaa jira bara. Hayyee maal jechuudha ree asirratti amma maal jechuu hayyee? ለማንኛውም እስኪ ማንበብ ትችላለህ? ከየት ትጀምራለህ? dandeenyaan hin sii dubbiseemi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maal tokko misraachuu itti muunnu febbo. Hayyee. Haalli dhimma faaxaan egaa fardaan gulufee edhaan isinii taa'isa gaaruu makiinaarra ila kunoo as bachi deemee ilaal akka hudu faa ergaa isinii funaanee dhufu. Hayyee. Asantiin wanti ishii kutatte amma viidiyoo gadhiise masqalii kutteetti shaadaa ammoo yoo makka dhaggeeffannu rabbi nu dhaggeessisu masqalii kuttee naan argee dhufe. Shaadaani keessaana numaaf himamte Allah har'amoo boruunsa boru. yaa salaam isa jimaa haa ta'u sagantaa keenya irratti tuqoota hirattanii garuu achi ga'uu ishii beeknu malee haa ta'u alaa kulli haal alhamdulillah baay'ee tokko wayna jalatti argite naan akka ilaale Mashaallah. kanuma gammadee nama ifarraa bahee nama kana gadi illi jedhamee qabu fudhachuun jajjabeessaaniif viidiyoo jala dhaqaa baay'ee nama Muradoo qabdi kaleeni mura jettee bar. Kalee boru masqalaa muruu deemaati yookaan nama natti ergadhaa isinii fi itti kannaa jechuun jirtees gubbabbaate. ilaha illallah Mashaallah namatti tola baay'ee. Santi. Hayyee warra Amaariffaa dubbadhaa qaba. dhibama Boru akka suudiitti isaa kudha takka janii samee koo sagalee dhageeffadhee isinii mamuudha. suudii keessatti dannii akkana bakka qawwadhatan. Suudii dhuma teessanii Hayyee akkana ifnaan. qawwadhatan. Ati dukkanuma tana rabbi si haa ibsu dukkana sammuu dukkana amantaa dukkana piroofaayilaa dukkana Agandaa hunda siin ta'e gaddee rabbi si haa keessan ibsu. gadiitti waan dubbachuu dandeenya? Hee dubbadhifna. Ifni ana Dubbadde Jamaayikaa meeti maayikii qabadhu Jamaayikaa maayikii qabadhu meeti. baasiin Jamaayikaa baasiin sifan baasiin. Qooca lubbuu Ishi dandeenya. nagaan waaqayyoo firiifna. Nagaan waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Siifis haa ta'u. Mata dureen irratti haasoftanii amma naa galee amma tokko. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 12 lakkoofsa 7. Akka amma sheekaan jechaa turtanitti ergaa sana seexana keessa kaa'ee akkasitti dubbifama bakki suni jechaa jirtani. Irra deebi'ees immoo seexanni qajeelchi nama kana waan akkas jechaa jirtani. Kuticha ani sana bira jiru macaafa qulqulluu sana bira jiru isinii dubbisa. Jechaa jirra osoo hin taane gaafiidha. Gaafii goone laa. Shayxaanni akka amantaa musliimaa akka amantaa kiristaanaatti nama jallisa moo nama qajeelchaadha? No, nuti amma isa macaaficharra jiru dubbisna. Macaaficharraa maal jedhaa? Hundi keessan akka dhaggeeffattanii. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 12 namoonni as jala jirtan. Shayxaanni nama qajeelcha moo nama jallisa? Abeet. Shayxaanni darbatamaadha maal nama qajeelcha ree? Ayyeetti ofii dubbisi keeyyata. Hanga nama barbaadna.
Namoonnis immoo macaafa hin jallisu yeroo baay'ee. Ani isaa sirra jiruun seeraan isinii dubbisuu yaala. Namoonni as jala jirtan yoo dandeessani 12 hunduma isaa dubbifadha. Gubbaarraa jalqabee amma dhumaatti isa jiru dubbifadha. Boqonnaan 12 lakkoofsa 7 garuu akkana jedha. Mul'ata hammas jedhamu, mul'ata hammas hin jedhamne sana. Irraan deebi'a. Mul'ata hammas hin jedhamne sanaaf akkan ol of hin qabnetti wanti dhagna koo keessa taa'ee na waraanu ergaan seexanaa anaaf kenname na rukuta. Na rukutuu isaatiinis ol of qabuu irraa na dhoowwa. Kanas lakkoofsa 8 kanas akka ana irraa fuudhuuf si'a 3 gooftaa kadhadheera. Inni garuu ayyaanni koo sigaa humni koo dadhabaa keessaan akeeka isaa hin raawwatanaan jedhe. Humni Kiristoos ana bira akka buufatuuf dadhabaa ta'uu kootiin hunduma irra caalchisee gammachuudhaan of nan jaja. Amma kanatti yoon dubbise settaanus hin dubbifadha. Egaa kana hiikuudhaafi tokko mul'ata hammas jedhamu sanaaf akkan ol of hin qabnettidha. Mul'ata hammas hin jedhamne inni jedhu sun mul'ata isa kamidhaadha? Mul'ata isa kam arge Paawulos? Waa'ee mul'ata maalii haasa'aa jiraadha? Mul'anni amma asirratti gaafii sii godha. Mul'anni Paawulos maal arge? Paawulos maal arge? Obsadeera jedhanii. Mul'anni Paawulos macaafa 14 immoo macaafa barreesse kana hunda ergaa Paawulos tana hunda mul'ataan barreesse miti mul'atuma arkeen yookaan ergaa kan namteefiif. Kanaaf ammoo shayxaanni erga nama jallisatee obsi. Shayxaanni erga nama jallisatee mul'ata Paawulos kan arke kana hundaahu shayxaanaatu isa keessa taa'ee isa rukutuu ture waan ta'eef ergaa shayxaanaatu isaaf kenname waan ta'eef mul'ata kana hundaahu jallina shayxaanaatiin barreessee jechuu Paawulos erga shayxaanni nama jallise. Eshi. Galatoomaa yaada kaastanii fi ani gaaffii gaafachaa jiru. Mul'ata hammas hin jedhamne sanaaf akkan ol of hin qabnetti inni jedhame suni kuttaa kana asii ol deemaati dubbisaa. Phaawulosii hafuuraan haa ta'u fooniin haa ta'u samii sadaffaa akka dhaqee dhufe wantoota gurguddoo akka Waaqayyo isatti agarsiise amma naaf akkas kan hin jedhamne waan baay'ee kaasuu dandeenya wanti hin arge nama gaaddidduunsaa dhukkubsattoota baay'ee fayyisu nama akkasii nama guddaa akka ture kan mul'isudha. Dhaggeeffadha carraa walii laan mul'atuma sanuu yeroo walii alaan nure yookiin waa'ee Paawulos waa fayyisuu fi kaasuutii fi samii sadaffaa dhaquu hin gaafanne yookiin daqiiqaa walii haa qabanu. Daqiiqaa waliif haa qabnuume yookiin afaan afaaniin dubbadhaame mee afaan afaanitti olii deebisaa gaggabaabsaati afaan afaaniin. Kanaafuu amman dubbadhee fixutti na dhaggeeffadha. Amma mul'ata hammas hin jedhamne inni jedhamu mul'ata Waaqayyo itti agarsiisedha. Ifnaan gaafii siif godha akkamitti waan jette gaafadha. Shayxaanni nama jallisaa isiin jennaani eeyyee nama jallisaa jette. Mul'ata Paawulositti mul'ate waan Paawulos barreesse kana hunda eega akkas taate Paawulos jallina shayxaanaatiin barreessee isiin jee maaliif jennaani ergaan shayxaanaa isaaf kennamee jira Paawulosiif. Naaf kennamee jira jee Waaqayyoollee yoom jedhe ergaan shayxaanaa anaaf kennamee yoom jedhe Seven dubbisaa dhageeffadhu mul'ata hammas hin jedhamne sanaaf akkaan ol of hin qabnetti wanti dhagna koo keessa taa'ee na waraanu ergaan shayxaanaa anaaf kennameera je. Sigalee maaliif kennameef ergaan shayxaanaa maaliif kennameef ergaan shayxaanaa shayxaanni erga nama jallisatee jallinaaf kennameef ergaan shayxaanaa shayxaanni erga nama jallisatee
jallinumaaf kannameef malee qajeelummaaf hin kannamneef. Yoo ammoo shayxaanni nama qajeelchatee qajeelummaaf kannameef Paawuloosiif. Kanammoo Waaqayyoollee kadhatee Waaqayyoon shayxaana san sirraa fuudhee hin jenneen. Si galee humni kiyya si bira jiree jeen malee shayxaana san sirraa fuudhellee hin jenneen. Paawuloos akkamitti shayxaanaan gargaaramee waan kana barreessuu danda'ee yoo jette immoo Roomee boqonnaa 7:14 irraa kaaftee yoo dubbifte awwaan garaan kiyya yaaduun barreessa malee waan Waaqayyoon akka waan gaarii hawwu waan gaarii qabu naan beeka. Garuu ammoo gaarummaa Waaqayyoo san dubbachuun wanti dhagna koo keessa taa'ee gaarummaa Waaqayyoo san haguugu jiraa je. Siifin dubbisa Roomee boqonnaa 7:14 irraa kaasee si dubbisa. Ergaan shayxaanaa Gibxitti isaa kan nameetuma barreessuu isaa. Roomaa boqonnaa 7. Okay. Bakka takka walitti qabdee naa deebisi. Fixxanii? Koy kana jaa. Kudha shan irraa si kaasa. Waanaan dhimma baasu hin hubadhuu jaa. Ani waanaan jibbuun hojjedha malee waanaan jaaladhu hin hojjedhuu jaa. Akkana jechuun shayxaanni erga nama jallisatee atis waan jaalattu sin hojjechiisiisa. Waanuma namni jibbu si hojjechiisiisa. Paawuloosis akkasuma godhu jira. Waanaan dhimma baasu hin hubadhu. Ani waanaan jibbuun hojjedha malee waanaan jaaladhu hin hojjedhu. Waanaan hin jaalanne naan hojjedha ergaan ta'e immoo seerri gaarii ta'uu isaatti waliigaluu kooti. Waanaan hin jaalanne kanas cubbuu isa ana keessa jiruutu la. Amma Qorontos lammaffaa Qorontos boqonnaa 12:7 ergaan seexaanaa anaaf kannameera na keessa taa'ee na rukutaa jeemi. Asirratti maal jechaa jira? Waanaan hin jaalanne naan hojjedhe ergaan ta'e immoo seerri gaarii ta'uu isaatti waliigaluu kooti. Waanaan hin jaalanne kanas cubbuu isa ana keessa jiruutu cubbuun san kami? Shayxaan achitti isa seene sani. Cubbuu isa ana keessa jiruutu na hojjechiisa malee anaatu hojjetaa miti. Waan gaariin tokko ilee ana keessa yookiis namummaa koo isa foonii keessa akka hin jirre ani beeka. Ani waan gaarii hojjechuu otumaan jaaladhu hojjechuu hin danda'uu jaa. Paawuloosii jechuu jira qabadhu. Amma waan kan hanga 25tti itti fuuftee yoo dubbifte waanuma kana dubbata. Akka waan gaariin hojjenne waan badduu waan itti yaadee qofa akka dubbatu. Kanaaf shayxaanni erga nama jallisatee nama jallisuun isaa yaqiina ta'e inni lammaffaa Qorontos boqonnaa 12:7 irratti dubbate ergaan shayxaanaa ka isaaf kenname isa rukutu sanii Paawuloos jallisee jallinaan waan kana barreessisiisee jechuudha. Akkasiin jedhe. Eshi maa inni gaaffiin keessarreem? Gaaffiin keenya asirratti shayxaanni erga nama jallisatee Paawuloos jallina shayxaanaatiin waan kana hunda barreesseedha. Okay. Eshi ani immoo dubbadhu gaama almost gara daqiiqaa 5 fayyadamtanii fakkaate anis gabaabsee dubbachuun ayyaala. Egaa obboloonni as jala jirtani waan kana akka hubattaniin barbaada. Hundumti namoonni as jala jirtan hojii namoonni as jala jirtan hundumti keessan hojiin foonii maal akka ta'e, hojiin miira ilma namaa maal akka ta'e, hojiin seexanaas maal akka ta'e, hojiin waaqaas maal akka ta'e namoota beektanidha. Kutaa asirraa hubannu keessatti Qorontos boqonnaa 12 irra inni jiru mul'ata hammas hin jedhamne sanaaf akkan ol of hin qabnetti inni jedhee qoodduu kaayee inni jiru mul'ata Paawuloos mul'attoota gurguddaa kan Waaqayyo itti agarsiisetu jira. Kana ol deemtanii innaa ilaaltan akka samii sadaffaa dhaqee wanta namni hin argine icciitii gurguddaa waan dubbachuu hin dandeenye akka argee dhufe kan mul'isudha. Mul'aticha kan arge eessaayi Waaqayyo bira arge. Mul'ata hammas hin jedhamne arge. Mul'ata kanaaf akkan ol of hin qabne ani ol of qabu akkan irra hin jiraanne ol of qabuun akkan irra hin jiraanneef jedheetu inni waa'ee seexanaa kan mul'isu wanti dhaqna koo keessa taa'ee na waraanuu ergaan seexanaa anaaf kennamee na rukutaa jedha. Kana jechuun egaa sila waa'ee ergaa haasaa turre ergaa waan akkasii jettanii haasaa turtan by the way. Ergamaa miti kan jedhu asirraas akkuma argitan ergaan seexanaadha. Ergaan seexanaa jechuun isa keessa akka inni oluuf hin qabneef wanta isa waqqasu
akkamitti akkan isin ibsu wanta isa komatu ati kana miti sadarkaan kee kana miti ammana hin geessu ergaan jedhu keessa isaa taa'ee isa waraanaa jechaadha. Akka inni kun na keessaa ka'uuf jedhee Waaqayyoon kadhata. Ragaanuuf kannaa deema. Ragaanuuf kannaa deema. Waa'ee maalii? Waan dubbattu hundaaf ragaa. Ragaa waa'ee maalii isin kenna sheeka? Sayitaanni isa Kunoo keessa ragaan taa'ee isa asirra jira rukutusanii. asirra jira bal. Obsi. Sayitaanni isa keessa taa'ee isa rukutusanii ati kanan geessu jechuun isan. Bakka san ragaanuuf kan bakka itti ergaan sayitaanaa ta'e isa keessa ta'e isa rukutusan. Ati kanan geessu. Sheeka kun asuma jira bar. Asuma jira sheeka iddoo biraan naqnu. Asuma jira. Asuma maal jedha beektu akkan ol of hin qabnettedha. Akkan ol of hin qabnettedha. Akkan of hin tuullettedha. Of tuuluun akka naan taane jechuu isaati walumaa galatti wanti kun kan ibsu. An ol of qabuun akka naan taane na keessa inni na keessa jiru kana na dhorkaadha. Akkan ol hin qabnetti ergaan seexanaa inni keessa an kana gochuu hin danda'udha. Waan sana arguuf naan malle turedha walumaa galatti wanti inni mul'isu innaa sirriitti hiiknee dubbisnu isa kana. Isa kana akka hin gooneef ergichi na keessa jiraadha. Akka isa kana immoo anarraa kaasuuf Waaqayyoon nan kadhadheedha. Maal akka irraa kaasuuf? Of tuuluu bara namni kamiyyuu isinis yoo taatan namoonni as jala jirtan waan tokko innaa argitan waa innaa argitan waanuma guddaa wayi. Isin amma sheekni as jala jirtan amma otoo akkuma silaasaa turtan otoo namuma tokko shaadaan yoo qabachiistan miidiyaa kanarra baay'ee namni hundumtuu bakka akkana godheera jedhee haasa'a. Paawulos garuu of tuuluu akka inni of hin tuulleef ergichi isa keessa ture jechaadha. Isa waqqase duubatti isa deebisaa jechaadha. Kanaafuu Waaqayyoon maal jedhe? Ishi. Itti fufa. Ifnaan amma asirratti ibsa osoo hin taane ammoo gaafiis gabaabaa si gaafadha. Shayitaanni erga nama jallisatee Paawulosin keessa taa'ee jallise. Lakki hin jallifne yoo jette immoo bakka tanarratti waa lama qabadhu. If tuuluun, if dhaaduun hammeenya akka taate beeyta miti? Yes. Eeywa. Ammoo shayitaanni bakka tanarra maal godhe akka Paawulosiif hin dhaanne. Akka Paawulosiif hin tuulle godhe. Kanaaf shayitaanni karaa qajeelaa Paawulos qajeelchaa jira jechuudha. If hin tuulin, if hin dhaadin, if hin guddisin jeenii. Shayitaana akkas godhaa jira. If dhaaduu fi if tuuluu fi if guddisuun ammoo badiidha jallina. Siigalee tanaaf shayitaanni Paawulos qajeelchaa jira jechuudha. Sheeka wanti dhagna koo keessa taa'e jechuun maal jechuudha? Shayitaana isa keessa jira. Seexaanni dhagna isaa keessa jira jechuudha. Waa'ee miiraa beektu isin waa'ee miira namaa beektu. Qoy dhagna jennaan achitti hin kutin achii miti kun ka dubbachaa jiru. Akkini jawlaali achuma dubbisime. Ergaan seexaanaa anaaf kennameera. Ergaan seexaanaa anaaf kennameera jechuun maal jechuu? Ergaa seexaanaa isaaf kenname miti? Ajaja yookaan? Wanti dhagna koo dhaggeeffadhaa waan jedhu. Wanti dhagna koo keessa taa'ee na waraanu dhagna koo keessa taa'ee na waraanu ergaan seexanaa anaaf kenname. Anaaf kenname wanni dhagna isaa keessa taa'ee isa waraanu san maali? Ergaan seexanaadha. Ergaan seexanaa anaaf kenname na rukutaadha. Wanni dhagna isaa keessa taa'ee wanni dhagna isaa keessa taa'u sani ergaa seexanaa ta'e isaaf kennamte miti? Okay. Ergaan seexanaa ta'e isaaf kennamte tun ammoo akka inni if hin tuulle godhaa jira. Akka inni if hin dhaanne. Akka inni hin guddifne. Eewwa. Kanaaf shayitaanni qajeelchaa jira jechuun if dhaaduu if tuuluun badiidha waan ta'eef shayitaanni isa qajeelchaa jira jechuun miti? Maaliif akkas ta'e bakka kanatti? Qooy hayyee. Shayitaanni akkana karaa qajeelaarra nama qajeelche jannata galuu maaltu isa dhorke?